Oromummaa isiidhaa mirkansite Oromoo goote ijoollee Islaamaati yaa marfa'iin abbootiin teessanii fi isin maal gootan haa'uu yaa warra Oromoo dhidhimsee nyaate yaa bineensa mee Oromoodhaaf tana goone jaati asbaha yaa warra Oromoo hogguta akka naftanya gurguru hogguta akka Tigire gurguru yaa marfa'iin haa'uu yaa Buda yuuftaniin nu keessaa bahutti jirtan yuuftaniin nu keessa yuufteetiif keessaa isin baasaa jirra yaa marfa'iin waa Islaama Oromoodhaa siifiin hima kumantaman tawaboo jala hiriirtee jirtu marroo keenya tajattu ijoollee Islaamaati gootowwan duubatti hin deebine yoo talloltu akka waraana abbaa keetiiti miti waraanni keenya kan ture garte waraanni abbaa keetii huddu duubatti deebisaa ture keenya garuu laal gootummaa rasuularraa dhaale yeroo takka dura gadhaabbate yoo lolarraa hambifte duubatti deebi'aan turre inni waaqoo guutuufaadha nabii gammadaafaadha yaayaa sooleefaadha mul'is gadaafaadha jaarraa abbaa gadaafaadha elemoo qilxuufaadha allahu akbar falillaahi alhamdu Johar Muhammad inniyatinaan jettu nuti Johar bar qabsoo karaa nagayaa sinum baaftu jechuudhaaf qeeyna malee kaayyoo dharratti wal qeeyne qabsoon karaa nagayaa num baaftu ni beeyta jechuudhaafi malee Johar abbaa wallaallee yookaan gosa wallaallee qeeqaan turre yookaan amantiif qeeqaan turre nuuf shanyiidha na dhageessa Johar eenyu kannaan jettu yoo taate shanyiinsaa eenyu kannaan jettu taate kan abbaa kiyyaati inni sun sikkoo xummuugaa bareentoo Oromooti ana qalloo bareentoo Oromootu siin jedhe hiji sikkoo xummuugaa bareentoo Oromoo kan obboleessa booranticha Oromooti abbaa maccaa gosti isaa akkas yey abbaan keessan aloole gaafa geesse isaas akkuma jaarraafaas dhidhimse hiji waraabeessa guuguu Joharis dhidhimse nyaate ka akkuma nadhii dhidhimse akkuma ijoollee teenya miliyeenaan dhidhimse amantiidhaan kophatti baase jaarraadha jee lafarraa duushise nu duguuge miliyeenaan lafarraa nu fixe madaa meeqa garaa sanitti dhiifannee bar arra Oromummaadha jenne malee silaarra Somaalee hojii gaffattoo hineeti akka abbaan keenya waaqoo guutuu jee eegarte isin warra Itoophiyaadhaa wajjin nu gubu kana warra Itoophiyaadhaan amantii walii qabu kanarraa achi bilisoomnee jiraannaa takka awaashii gad ilmaan bareentoo gadi mureetiin achi bilisoomsaa ta'e isin jala yaate fixa jechuun danda'a barcuma abbootii teenyaarra jirra waan yey ni duune nu seetanii ni doorkattanii miti nurraa gad doorkadhaa jechuu keenya yookaan takkummaa fi Oromummatti amanna jettan taate jechuudha. Rabbiin mana tolchee namuuf waddaan kaa'ee qabriidhaa sadda kaa'ee rabbi nu nyaachiftanii nu lobaaftanii wanni isin nu gootan takkallee ni Oromummaan akkanaati yaa marfa'i abbootii teessan kan Oromummaa arrallee dhiiga qeyroo meeqaa dhiiga ijoollee kiristaanaatis haa'uu abbootii teessan ta wangeela injiilan dhugoomsin haa'uu ta injiilaan nama sobdu haa'uu رسول ربي الرب سيتيج رسول ربي فارفمادا
as deebitee warra afaan arabaati aidiyooloojii araba wallahi diin rabbii kana Kiristoosis laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jedheeti rabbii tokko jaasadhaabe Muhammadis Museenis Abrahaamis sadarkaa Kiristoos si caalatti rasuultu beeka Muhammad keenyatu beeka ummata islaamatu beeka silaa sadarkaa Kiristoos beeyte Muhammad yaa ilmoo zinaan dhalate nikaadhaan dhalatte yaati nikaadhaan dhalattanii isin nikaa rasuulaatiin dhalattanii isin diqaala mee fuula isaanii ilaala fuula keenya laala mee bareedina nurraa ifu laala mee laala coggarra fakkaataf yoo laaltan fuulli isaanii nama fakkaata malee yoo ija qalbiitiin ijji waa laalaniin ija qalbiiti fuulli isaanii kuni wallahi waan gubate dibaa bineensa akka tokkooti fakkaatanii bidda azaabaa wamraatuhu hammalatal haqam